biyyarra bahanii biyya ormaatti hafu yaa rabbi maaf nu gootee qooda. Anis hidhamaadha. Rizqii barbaachaaf malee hundumtuu biyya qaba. Hireedha moo hirreedha maaf gidirfamni saba. Anis biyyan qaba. Gamoojii qaxxaamurree laafni jibbaaf gateetti biyya alaatti rakkannee maaliif dhabne dhageetti. Gadadoo jiru moo'uuf roorroodhaan manaa baane irbaata qurxummiitiif gariin kan naachaa taane. Hojjennee jijjiiramuuf osoo ceenuu gamatti nutoo ofiif qubannee quban namatti hin qabne namatti. Biyyarra bahanii biyya ormaatti hafu yaa rabbi maaf nu gootee qooda. Bahee jedhii mee nu baasee hooda. Hojjennee jijjiiramuuf osoo ceenuu gamatti nutoo ofiif qubanne quban qabne namatti. Dafqaan argachuufi isinootii bu'aa adabbii maaliitiin murteen keessan ta'e du'a. Mankaraartee hojjettee jijjiiramuuf dharraate rakkoof biyyarraa baatee gidiraatti rarraate. Isinoo dafqitanii moo'uu fi dheebuu fi beela hireen keessan maaf ta'e hidhaa fi du'aa fi eela. Anis biyyan qaba hidhaanuu hidhaa dhaare gidiraa biyya lafa. Yoom kanaan ifeetee rakkoo farkan kennuutu si baasee biyyaa. Hidhaanuu hidhaa dhaare gidiraa biyya lafa. Uffata dhabnee daarree gubaan cittoofne nafa. Osoo lammii qabdanii homaa wallaalamtanii feestaaliidhaan dootanii isaan awwaalamtanii. Anis biyyan qaba kan darbeef osoo boonyuu badduu baane barana baraan bara lakkoofnee gadduu taane jarana. Anaan yaa obbolaa koo anaa nyaatu yaatu qoraafamaan akka kee artii kanarra hin jiru. Gaddi kee gadda kooti madaan kee na kulfula mimmaan lukkuun roobsaa osoon boo'uun bubbula. Anis biyyan qaba gidiraan keessan kooti cabni keessan caba koo rabbiin isin haqa qabu anaa keessan saba koo. Rakkinaaf manaa baatan homaa badiin qabdanu isa lafarraa dhabdan rabbiin biraan dhabdanu. Osoo gidirfamuu argaa lammii kan koo sanyiin goota koo gammadee hin jiraadhu anillee hidhamtoota. Namni biyya ba'ee maal qananii qaba. Osoo gidirfamuu argaa lammiin koo yaa sanyii goota gammadee hin jiraadhu anillee hidhamtoota. Anis biyyan qaba garaa keessatti aadaa nan ittana nan oo'a madaan koo qulqulee baadhee tasan kolfuu nan boo'a. Maaliifin birmattu dhageessee iyya koo hedduu nama yaaddessaa rakkoon keessan barana gooftaan hunda danda'u isin haa tiksu jarana. Gooftaan hunda danda'u isin haa tiksu yaa jarana. Jireenya fooyyeffachuuf rakkoof biyyaa baatanii biyya ormaa keessatti akkam mallee taatanii. Imimmaan keenyan qooru ijji boo'aa bubbula madaan keessanis keenya nu gubaa nu kulkula. Bahee jedhii mee nu baasee hooda yaa rabbi maaf nu gootee qooda. Uumaan uumaa hundaa kan namaaf qabu naasu dandeettiif humna qabuun hidhaadhaa isin abaasu. Maqaa koo barbaannaan Naayimaariin jedhama sheer laayik gochuudhaan hunduu sagalee nuuf ta'a. Yoom kanaan ifeetee rakkoo farkan kennuutu si baasee biyyaa. Anaanii jedhamteetiyya anaa nyaatu biyya qomootiyya anaanii biyya sabaatiyya anaanii jedhamteetiyya yaadadhu yaa rabbiitiyya yaadadhu yaa gooftaatiyya.
jettee lammii koo gaafa biyyaa baate jiru nabdu taate saba koo rakkoo lakkuu taate qilleensi biyya ormaa maa kophaa si raasa murteessi murtee kee haajaa rabbi baasa.